كأوفي قوفة تيني قوفة جت أورومو مماكش أوروموتي برو أكا فيندقن ويا برو أكا فيندقن أمانة إسنتي هاتو شمران كيستو دبرتوني كيستو أكا فيندقن عبادان إيرافي الألاف اللي والكتا إسني قالي ربي نورا درك أموت أمانة كيسالي أكما نورا جروت لكن قرو عبادة رججباتشو نورا تدركم guyyaan irra rabbi bira jaalatamaa ka du'aayin tee fiiqee balamtu ka ati gartee waa hunda itti himatu guyyaan dhufee addunyaa tanarra dabreen jiru akka guyyaa baruu guyyaa saglaffaadha jechuudha zulhijjaa soo jimaanni dammoo iida ta'uu martinuurra walii galameera shakkiin qabu si jammar jechuudha jiini iidaal adhaan kanaafuu guyyaa baruu tokkoffaa soomana sunna jiraa soomana namni guyyaa baruu kana soomee gartee rabbi irratti haala lakkaahataa ta'een rabbiin dilii waggaa takkaa ka dabre isaaf dhiisa ka dhufullee isaaf dhiisutu yaadama shakkama soo rabbiin dilii teena nuufaa dhiisu isin martinuu guyyaa boruu kan maaliif dubartoonni jabaadha isiniin jedha beeytanii guyyaan boruu iftaani eeyidaami nuti mana keessa hedduu biiziidha kanallee niyyadhaatii dalaga rabbi irratti lakkaahadhaati jechuudha even akka ibaadaatti ifini lakkaahamuu danda'a itti aanee immoo arraba keessan qaba ufilleen dagatina salaata waajibaallee yerootti salaata rabbiin keessan immoo likkitti kadhadha wallaahi qadara isinirraa jijjiiruu dandeetti du'aa'ilee yeroo hedduu akka dhuunfatti an kadhadhee rabbiin jijjiirama jireenya kiyya keessa fide keessa an du'aa'ii guyyaa akkanaa eeggadhee kadhadha guyyaa boruu juunii 5 jechuudha الرجالان ذكري جدمتو الرجالان عبادان ويا كان قدامو أمو لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير نمني مرات بجد نمني نما كان قلت وان قاري دلقي في وان قاري قد اللين هنجرو يونا ما ذكري تانا إسا أولنا ما جريتا إمالي جدد سو كانافو ذكري تانا اللي جبادنا mana keessan keessallee dalagadha yogguu dalagattan niyyaa keessan tolfadha rabbi irratti lakkaahadha rabbi anallee isinillee warra milkaa'uun haa taasisu dubartoota amaana isin irratti haa ta'uuti soomanallee soomana zikrii ani isiniin jedhe tana godhadha yeroo ma wahiidha keessaa hu asraa fi magriba jidduu sa'aatii wahii qabadha yaa rabbi tanallee narraa jijjiiri tana naa godhi takka takkaan itti himadha yogguu kadhattan dammoo yaa hayyu yaa qayyuum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata ayni wala tagharu min dhalik wala akbar tana jedhadha laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin namni du'aa'ii tana du'aa'ii isaa keessaa qabu wallahi du'aa'ii isaa rabbi isaa qeebalu malee nafu kanaafu إن شاء الله جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى